Biyya Sheekkan kiyya. Badhaasaa xiqqoo takka qabna. Badhaasni isaanii kanallee miti. Maqaa fi waan kenninu kana malee wanni nuti kennuu hin jirru keessatti tokkummaadha. Ulamaan teenya takka. نحن إخوة في الدين لن تفرقوا بيننا، تجمعنا الشهادة وتسري في دمائنا. نحن إخوة في الدين لن تفرقوا بيننا، تجمعنا الشهادة وتسري في دمائنا. Daandii milkaa'inaati ulamaan nuu fakkeenya, kennaa Rabbiin nu kenne isaantu nuuf fakkeenya, badhaasa Rabbi guddaa isaantu nuuf qabeenya, qaroo ijaa hawaasa isintu nuuf jabeenya, isin dhabuun dandeenyu humna hawaasa keenya, gaachana diin Islaama yaa ulamaa. على أشرف الأنبياء والمرسلين. نبينا محمد. وأولا أقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sheekkan kiyya kana guddisee, abbootii tiyya takka na bareechitee, isin kana bareechitee, isaaniitu asitti argama. Ani gammachuun tanaa olii naa nafne. Sheeka kiyya Rabbi umurii naa dheeressu. Hawaasa keenya isaan kanaatu ilmi nuti isin barsiisaa jirru. Abbootiin ilmiidhaa kunoo as jirti. Nuti amaanaa isaanii, sheeyni kiyya akkana jedhe, sheeyni kiyya akkana jedhe, karaa garii harka qaqqabaa, karaa garii harka ol qabaa akka sheekan keenyatti nu guddisan. Akkasitti wanni na gammachiisee na boochisellee isaan wal biratti arguudha abbootii tiyyaa. Rabbi umrii nu haa dheeressu. Rabbi umrii nu haa dheeressu. Sagantaa badhaasaa xiqqoo takka qabna. Badhaasni isaanii kanallee miti. Maqaa fi waan kenninu kana malee wanni nuti kennuu hin jirru keessatti tokkummaadha. Ulamaan teenya takka wajjiini sheeyni keenya dheengaddaa likitti Dirree Dhawaatti haasawanii turan. Ulamaan teenya hundinuu takka, tokkummaa sani wanni nuti kennuu deemnu. Badhaasa san garanaas dhiyeessitanii Sheekh Umar Faan sheekan keenyaaf, akkasitti baabaa keenya Sheekh Jamaal Abdullaa Hassan isaaniif dura kenninaa ni bartan. Daandii milkaa'inaati ulamaan nuuf fakkeenya, kennaa Rabbiin nu kenne isaantu nuuf fakkeenya, badhaasa Rabbi guddaa isaantu nuuf qabeenya, qaroo ijaa hawaasa isintu nuuf jabeenya, isin dhabuun dandeenyu humna hawaasa keenya, gaachana diin Islaama yaa ulamoota keenya, gaachana diin Islaama yaa ulamoota keenya. Daandii milkaa'inaati ulamaan nuuf fakkeenya, kennaa Rabbiin nu kenne isaantu nuuf fakkeenya, badhaasa Rabbi guddaa isaantu nuuf qabeenya, qaroo ijaa hawaasa isintu nuuf jabeenya, isin dhabuun dandeenyu humna hawaasa keenya, gaachana diin Islaama yaa ulamoota keenya, gaachana diin Islaama yaa ulamoota keenya. Akkamiin tolti silaa jiruun har'aatuni, silaa isin hin jirre dukkana jiruuni. Barattee barsiifta ebar kunnoo diinii urjii diinii ol qabu isiniin boona diiniini ijjitoo dadhabdee mallarraan imimmaanii waan isin nuuf taa'itan maal jee afaani jechi naaf hin gahu dubbachuuf bar'aanii nama Rabbiin jaalate jaalataa namniini nuti isin jaalanne onnirraa dhugaanii fida keessan haa taatu ulamaatu lubbuun to'anii. Daandii milkaa'inaati ulamaan nuuf fakkeenya. Nu daawwachuu keessaniif galatoomaa. Yoo yaada qabaattan yaada keessan comment jala nuuf kaayaa. Yaadni keessan nuuf guddina. Kanaaf nu jajjabeessuun keessan viidiyoo haarawa akka nu hojjennu nu taasisa. Akkasumas viidiyoo kana like, share, copy link godhuun hiriyoota keessaniif waliin qoodaa isiniin jenna. Namni subscribe hin tolchine mallattoo diimtuu na jalatti argamtu san gurraachomsuudhaan maatii keenya tahuudhaan nutti dabalamaa isiniin jenna. Nuti waliif gaachana, waliif jirraa isiniifan jiraa jedha Sudee Meediyaan. Sudee Meediyaa wajjin gara fuulduraa haceenu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.